Magaalaa Finfinnee giddugala tuurizimii fayyaa taasisuuf hojjetamaa jira jedhan kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee. Aadde Adaanech hospitaala Habaarii Meedikaal Pilaazaa eebbisiisuun hojii eegalchiisaniiru. Eebba hospitaalichaa irratti argamuun haasaa taasisaniin hojii Finfinnee giddugala tuurizimii fayyaa taasisuuf bulchiinsi magaalichaa hojjechaa jiruun bu'aa qabatamaan galmaa jiraachuu himanii tattaaffii Finfinnee giddugala tuurizimii fayyaa taasisuu keessatti ga'een dhaabbilee fayyaa dhuunfaas olaanaa ta'uu ibsaniiru. መዲናችን አዲስ አበባን የጤና ቱሪዝም መዳረሻ እናደርጋታለን ብለን መጋላ ፍንፍኔ giddugala tuurizimii fayyaa taasisuuf mul'ata guddaa qabannee hojjechaa jirra. Mul'ata kana dhugoomsuufis buufataalee fayyaa fi hospitaalota duraan magaalattii keessa turan haaressuu fi haara ijaaruun kenniinsa tajaajila fayyaa qulqulluu fi teeknooloojiin deeggarame kennuun damee fayyaa keessatti jijjiiramni qabatamaan akka dhufuuf hojii hedduu hojjechaas jirra. Mul'ata qabanne kana ammoo mootummaa qofti galmaan gahuu waan hin dandeenyeef dameen dhuunfaas akka hirmaatan taasifamaa jira. Akka mootummaa gahee hooggansa keenyaa yoo ba'anne manneen yaalaa dhuunfaa hojjechuu ni danda'u amantaa jedhu qabannee hojjechaa jirra. Hospitaalli Habaarii Meedikaal Pilaazaan eebbifame kunis kanaaf ragaadha. Lammiileen harka qalleeyyiin gara biyyoota alaa deemanii yaala fayyaa olaanaa argachuu waan hin dandeenyeef gama mootummaa fi dhuunfaatiin tajaajila yaala fayyaa guutuu biyya keessatti argachuu akka danda'aniif xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa jiraachuus kantiibaa Adaanech Abeebee ibsaniiru. ድሃው ማህበረሰብ ደግሞ ሄዶ መታከም የማይችለው ሀገር ውስጥ የሚመጥነውን hawaasni harka qalleessi gara biyyoota alaa deemuun yaala fayyaa argachuu hin dandeenye biyya keessatti tajaajila yaala fayyaa olaanaa argachuu qaba. Kanas galmaan ga'uuf daandii baay'eedhaan harka wal qabannee hojjechaa jirra. Waaqnis nu gargaaree daandii milkaa'inaa qabanneerra. Akka magaalaa Finfinneetti hospitaalota sadarkaa olaanoo 3 akka mootummaatti ijaaruun tajaajilaaf banaa taasisuuf hojjechaa jirra. Kanaaf mootummaa qofti tajaajila hunda guutuu waan hin dandeenyeef ogeeyyiin fayyaa biyya keessaa fi biyya alaa jirtan kottaa waliin haa hojjennu jenna. Hospitaalichi meeshaalee yaala fayyaa ammayyaa fi teeknooloojiin deeggarameen tajaajila waan kennuuf biyyoonni ollaa gara magaalaa Finfinnee dhufanii yaala fayyaa barbaadan akka argataniif ulaagaa kan guutu ta'uu ministeerri fayyaa Dr. Maqidas Dhaabaa himanii waliin ga'iinsa tajaajila fayyaa biyya keenya keessatti ga'een dhaabbilee fayyaa dhuunfaa olaanaa ta'uu himaniiru. Dabalataanis mootummaan ogeeyyii leenjisuun dhaabbilee fayyaa dhuunfaa akka deeggaruu eeraniiru. የምንሰራው ስራ ደግሞ ፍትሃዊነት እንዲኖረው ማድረግ hojiin hojjennu haqa qabeessummaa akka qabaatu taasisuun waliin ga'iinsa tajaajila yaalaa hunda hammate qulqulluu fi teeknooloojiin kan deeggarame taasisuuf hojjechaa jirra. Tajaajila yaala fayyaa yeroon gaafatu lammiileef kennuuf dhaabbileen dhuunfaa fi mootummaa qindoominaan hojjechuu qabu jennee karoora tarsiimaa waggoota 15 hojiirra oolchineerra. Ministeerri fayyaas ogeeyyii dandeettii qaban leenjisuun deeggarsa walirraa hin cinne kan taasisu ta'a. Hospitaalli Habaarii Meedikaal Pilaazaa wal'aansa fayyaa kanaan dura biyyoota alaatti kennamaa ture biyya keessatti kennuu eegaluun isaa baasii sharafa alaa hir'isuun dabalata tuurizimii fayyaa babal'isuuf shoora olaanaa qabaachuu hundeessaa fi hojii geggeessaa olaanaan hospitaala Habaarii Meedikaal Pilaazaa Dr. Akkazaa Xaamee himaniiru. አገራችን በአሁኑ ሰዓት ከ1 ቢሊዮን ዶላር በላይ wal'aansa fayyaa lammiileen Itoophiyaa biyya alaatti argataniin biyyi keenya waggaatti doolaara biiliyoona 1 ol baasii taasisti. Hospitaalli Habaarii Meedikaal Pilaazaan ammoo tajaajila yaala fayyaa barbaacha imala lammiileen Itoophiyaa biyyoota garagaraatti taasisan kan hir'isuu fi tuurizimii fayyaa kan babal'isu ta'a. Hospitaalicha keessatti tajaajiloonni ispeeshaalitii fi gariin ispeeshaalitii 15 ol ni kennamu. Dabalataanis hospitaalichi tajaajila yaala fayyaa olaanaa akka biyyaatti kan jalqabaa ta'e kan kennu ta'a. ማህበረሰቤን በትህትናና በቅንነት አገለግላል።